السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما حركفوني أكم جرتني أمتك علي أمتك أشتي إندنا شو سلامنا شو الله شو أنكان إيد أدا عرفة أدا رسا شو هلا شو وندي موجي إيتوجي بقى ربين عرفة ittiin siniin jedha hunda keessan iddoo jirtan hunda malla musliima hunda baga ittiin singee siniin jedha qashtoota koo indeennaችሁ አላችሁ ተነፋፈቅን እንግዲህ ተጠፋፋን እንግዲህ ምን ይደረጋል አላችሁ እናንተ እንዴት ናችሁ እንዴት ይዟል ጉድ ያላችሁ ነው ወይስ እንዴት እንግዲህ ኢንሻአላህ guyyaa tokko mana keenya keessatti biyya keenya keessatti gudi yanna biyya namaa keessatti gaa ufee deeme hin bennu alhamdulillah gaanii arguun guddaadha inshallah akasi gaa baga rabbiin itti singe hunda keessaniif sinin jannaka wallahi geenyara rabbiin galannaa ga'u summa alhamdulillah akkasumallee gaa ፑፑዬና ሀይሚቾ ሁንካና ደረሳችሁ ያሉ ነው እንግዲህ አሚን ብለናል። አሚን ማፍታም እንደዚህ ዘና አደርጓል። ሀይሚዬ ቡና እየፈላች ነው ለወንድሙ። እናንተ ደስ ትላላችሁ። እውነቴን ነው የምላችሁ፣ የምሬን ነው። ቡና እንደዚህ ማፍታ እንዳደብር እኔ ይተካአለ እንዴት አንተን ይደብራል እኔ ይተክ አለ ብላለች። እንግዲህ ሀይሚዬ ቡና ያፈላ ህጣኑን እንደዚህ ፈታ አደርጋ ያሰይ በቃ ቡራ እየጨፈረ ነው። ደግሞ መንዙማውን ነሺድ መንዙማም ከፍቷል። ማሻአላ ወላሂ ደስ ትላላችሁ። ወላሂ ላዚም እንደዚህ ጨፈሩ ነው እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ወንድሙ እንዳደብር ብሎ ቡና አፈልቶ ሁሉም አዘጋጅቶ ደስ ትላላችሁ። የምሮን ነው። ቀጥሉበት እንደዚህ እንግዲህ ማፍታ እንኳን አደረስክ ወንድሜ፣ አይዞክ። መቼ ነው አንተ ደግሞ ብቸኝነት አይበቃም? ማፍታ ብቸኝነት አይበቃም? እስከ መቼ አራ እኛ አክመርግተኔ ጋ ሃይሜኒ buraanii baga geessanii jedhanii jiru. Baga geenya walumaanii siniin jennee jirra. Galatooma akkasuma maftaatiin akka hin dabbaramneef haymeen ani obboleettiin kee otoon ani jiru maaliif dabbaramta jettee haymeen zanaa fataa gochaa wantettee akkuma argitan maftaatiin jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee tokko namatti tola. Nashiidaan illee akkuma argitanii duubatti beektu jedhee yaada. Nashiidaan akkasitti banamee fi ጨፈራ ጅሩ ጀቹዳ ጋርቢ አካ ነመት ተልቶ ወላሂ ላዚም ማሻአላ ተባረከ الرحمن ሞክኑ እንደኑ መፍታ አከን ደበረምኔ አክሲት መቅመቅ ጎቴ ሃይሚዬ አኔ ብሌቲን ከው ሰውን ጅሩ አተከሚን ደበረምታ ጀቴ ኮኖ ገጅኒ ከበጀኒ ፈታ ዘና ጀቻ ጅሩ ጋርቢ ባይ ተኮኖምቲ ቶላ ዋው walirraa bannee jirra jidduu kana bannee jirra maali fi bannee dalagaa xiqqoo biizin goote walirraa nu balleessite boloota qashtoota koo amma immoo sinii deemnee dhufaa jirra yoo rabbi jedhe ቆይ እኮ እውነት እንዴት ከሚዲያ እንዴት ርቀን እንችላለን? አይሆን አናችልም። እውነቴ ነው የምላችሁ 3 ቀን ወይ 2 ቀን እንደ አመት ይመስላል። እውነቴ ነው ምረን ሚዲያ በረችም በረክሳ አደበራ ጋርቢ ሚዲያ ከነራ ይወግያ ለማጉያ ሰዲ ወልተነ ከነማ ወጋ ተቆራታ አይታቱ ጀቹራ ጋርቢ አይ ያ ረቢ ያ ጎፍታኮ አከሲት ፈታዘና ጀቻ ጅሩ ጀቹራ ቀሽቶኒ ከኝ ሆኖ ከከናን ኢደለን ወጅኒ ነው ጋርቢ ኢደለን ወጅኒ ጨፈራ ጅሩ ጀቹራ ጋርቢ ገለቶማ akkas obboleessa keessa bira dhaabbattanii akkasittiin waliin gammachuu gaddas akkasii waliin qooddachaa dhugaa rabbii namatti toltu jabaadhaa siniin jenna. Walitti sinaa haa jaallatu baay'ee tokko namatti toltu. Haymiyee galatoomee ni bush akkasiin akka hin dabbaramneef
buna akooftee itti aarsite amma buna haimee maal hojjechaa jirta jechaa jira yaa miskiina wala yaa rabbii baay'ee tokko namatti toltu dhugaa rabbii itti muddaa jajjabaadha akkasumaan isiniin jenna kunoo gaafataa zana jechaa jiru gaddallee maashaallah tuubii akkamiin zanaafataa jedhanii nama kofashiisu gadhiisaa turanii kaleessallee akkasuma yeroon godhannee waraabbachuu fi na jala daddarbee wanti mimmi'aan babbariidan na daddarbeera dhugaa rabbi saayitii dhabe dhugaa egaa har'ammoo hin hafu jedheedha utuu fiqirraa eessammoo taa'ee waraaba beektanii dhugaa rabbii dubbachuuf rakkoo tokko keessa galee suuqa makiifitti tokko banadhee achi keessa taa'ee waraabaa jira jechuudha dhugaa akka kanaan taa'ee hin nafiinidha dhugaa rabbi hin nafiinidha viidiyoon irra hin nafiini waraabaa jira jechuudha dhugaa haimeen tuktukii irraati maashaallah dhakaan isheen fakkaatu dhugaa rabbicha minti masilaalachi dhugaa rabbi hin bareedde malee dhugaa rabbi shari'achuun iyyuu kan bicheetti bareedu dhugaa rabbi oo shari'attu iyyuu jechuudha akkaatam shari'achaayyuu zana hin bareeda dhugaa rabbi gisee habaayaan iyyuu akka haimee irraa bareedu dhugaa habaayaan akkaataa gaariitti irraa bareedaa jira jechuudha baay'ee tokko namatti toltu bareedduu tokko qashitoo tokko qaxxa dubbate እንደዚህ galatooma wajjiniin akkasitti qooddachuu keessan baga geessan nuun jettanillee sinillee baga geessan hundi keessanuu siniin jennee jirra galatooma mubeen immoo maal hojjetaa jira guyyaa hiidii yaa mubee bara badayyeessa jedhe dhugaa nikaa hidhatte moo akkam mubee otoo jaallachuun keen argamin nikaa hidhamu mubeet argame moo maal jechuudha አሚን እንኳን አደረሳችሁ ውድ ኢቶቼ ውድ ወንድሞቼ ያሉ ነው። አሚን እንኳን አደረሰን አብረን እውነቴ ነው የምላችሁ ገለቶማ ዱጋ ረቢ ገለቶማ አያንቱ ወጋጋውን ቀልዲንቲ ረቢን ሀንበረናን ታሲሴ ሰዱሁን ኢለ ከስሙ ኢትናነሴ ኢትነዋጋው ባኢቶ ከነመቲ ቶላ ከንበሬን ገዳ ጅሩ በረነ መቀቱን ጅሩ ከንበሬን ገዳ ከና አርገ መቀቱ ከና ዳቤ alhamdulillah geenye argine rabbiin galanna haa ga'u shukriinsa isaa ga'u jenna wallahi shukreeffachuudha kan akkasitti isiniin jenna ummata qaalii ummata qashtii eegga akka kanatti akka ajaa'ibaatti zanaafataa jedhamaa jira jechuudha ijoolleen dhugaa rabbi gammachuu daangaa hin qabne jechuudha itti muddaa isiniin jenna babbareeda koo qashtoo tokko jedhaa jiru buna akaa jirra jechaa jirudha akaa itti muddaa dhugaa rabbi ቡና አፍለን እንጠብቃለን መፍታን አማዱፉቲ ጀኔ መፍታቲን ወሊን ቆደና ጀኔቲ asitti argamne jirra jedhanii jiru dhugaa rabbii akka garaa tokko keessaa baanitti wal ilaaluu gaa maaliifi bakka hundattuu nama jech amaanutii maali hin jedhani dhugaa rabbii harka wal qabatanii ijoolleen gara kutaa jira kun akkuma kana amaanutii irrattis rakkina hin qabanii walii kabajanii akka kana wal faana jaalalaan deemaa jiru jechuudha dhugaa rabbi namatti tola dhugaa rabbi giseen akkasitti ilaalu biyya koo yaadadha dhugaa rabbi wallaahi waan akkasiiti baay'ee tokko namatti tola zanaafataa jedhanii akka kanaan kun nashiidaasa ilaalaa maftaan illee buna isaa itti gochaa jira nashiidaasa ilaalaa buna isaa itti gochaa jira dhugaa rabbi dudduubbeetti argitu jedhee yaada baay'ee tokko namatti tola dhugaa waan akkasiiti uummata qaalii qashtoo tokko
asan mo maal hojjeta asan mubee maal hojjetaa jira dhugaa rabbii mubee argeen tala tokkotti qalbatii kaayataa jira maal jechuudha maal muudii qabataa jira moo taphataa jira moo akkam wadeet nagaru wadeet garam dubbiin waan akkasiiti ummata qashtii egaa har'a fata zana jettaniitu jenne abdii qabna zanaan fataa yoo hafes gaanii arguunis bareedaadha akkasii warri egaa mana madaabii keessa jirtanii fataa zanaan eessa jiraa miti nuti fataa zanaanii shinii diftii qulqulleessuu wajjiniin fataa zanaa jenna inshaallah wallahi guyyaa tokko nuu darbee nutillee mana keenya keessatti biyya keenya keessatti qeenqii balbala gola keenya keessatti fataa kan jennu rabbi nu haa taasisu dhugaa rabbi nagaan nu baasee nagaan nu gashee biyya keenyatti guyyaa tokko zanaa jennee akkuma nama kana keessaa baane teenyee dabarsinu rabbi nu haa taasisu inshaallah abdii kutiina sinin jenna ummata qaalii ummata qashtii egaa viidiyoon koo har'a kana fakkaatti hinna fiiniin dhufe dhugaa rabbi waan waggaa tokko taa'ee natti fakkaatti jennaaniin dhufe waan akkasiitiin naa galatooma wanta na dhaggeeffattanii fi sinin jedha inshaallah amma booda hinafu sinin dhufa akkuma duriitti sinii dedeebee dhufan sinin jedha qashtoota koo ummata qaalii ummata dhugaa rabbii jecha sinii hin qabu dhugaa naa galatooma warri akkasitti laakiitiitiin illee na bira dhaabbatanii na jajjabeessitanii rabbiin harka keessanitti fayyaa haa buusu harka keessan fayyaa argadhaa naaf galatooma ayyaaddanii naa milkaa sinin jedha dhugaa dubbachuu fi wallaahi ijoollee baay'ee laakii naa godhee na jajjabeessaa warri jirtanii sinuu beektu ani sinin beeku galatoomaa guddaatti rabbiin biddeena keessan darajaa keessan kabsinii haa godhu siniin jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hina fiiniin dhufe turtii gaarii sinii haa ta'u siniin jedha ummata koo qaalii qashtoota koo